waaqayyoon dhuma keessanii faabaayyaatu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka Indiyaa, Rooppii, Kaanaadaa, Doolaara, Yuuroo, Awustiraaliyaa, Doolaara, Chaayinaa, Heewaan, Paawundi sterlingii Ameerikaa, Doolaara, Kuweet Diinaara, Saawudii Riyaal, Dubaay Diraam, Israa'el Sheqel, Kaatar Riyaal, Oomaan Riyaal, Bahareen Diinaar, Suudiin Kiroonii, Swiss Firankii kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Guyyaan har'aa Apriilii 18 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattina. Sharafni maallaqaa ji'a kana keessa baay'ee gadi bu'ee kan ture. Guyyaa har'aa maalirra jira kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Indiyaadha. Indiyaa Rooppiin tokko 2.02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Indiyaa Rooppii tokko 2.02 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indiyaa Rooppii tokko 1.65 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136.39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 101.51 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110.02 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 220.48 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankii Yuuroo tokko 185.03 sharafa oolee jira. Awaash Baankii Yuuroo tokko 181.64 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 181.37 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko 134.33 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110.26 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 108.47 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27.47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23.42 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 22.03 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko 253.32 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Paawundi sterlingii tokko 212.73 sharafa oolee jira. Awaash Baankiin Paawundi sterlingii tokko 207.66 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi sterlingii tokko 204.27 sharafa oolee jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 187.33 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150.00 sharafa oolee jira. Awaash Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 154.10 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153.09 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet Diinaarri tokko 606.49 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet Diinaarri tokko 409
90 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 20 tuqaa saantiba 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 201 tuqaa saantiba 42 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 93 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 13 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 81 sharafaa oolee jira. Yaanu Dubaayidha. Dubaay raamni tokko 50 tuqaa saantiba 99 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay raamii tokko 44 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay raamii tokko 42 tuqaa saantiba 96 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay raamii tokko 41 tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 63 tuqaa saantiba 23 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 487 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 495 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 20 tuqaa saantiba 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessanii fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa. Chaanaaliin kun kan keessanii obboloonni haaraa taatan sabiskiraayib gochuun dagatina. Sabiskiraayib gootanii kallattii hundumaan laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomentiidhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa keessa tura.